maatiiwwan waaqayyoon kan jaallatan hunnis kan isin jaallatu sanbata guddaa kanaan mana kiristaanaa Fayyisaa Addunyaatti kan qaamaan argamtan hundumti keessan akkam jirtu akkam bultanii akkam yoo nageessan maqaan waaqayyo keenyaa kan galatoomee nuuf haa ta'u. Bakka turree kaasee xiqqoodhaan kan nu guddisee asiin nu ga'e waaqa keenyaaf galanna ta'u. Ijoollee daa'immanii argaa ture. Ijoolleen lamachi ta'anii waliin taphatu sila maatii isaaniitii wajjin garaa keessa turan ijoolleen suni dhaabbatanii deemuu danda'anuu turanii achi immoo tokko taa'ee tokko immoo dhaabbateetu waliin taphatu ijoolleen kun jechuudha. Ijoollee as keessa fiiganu kan ammoo ala arginu utuma iji keenya ilaaluu guddachaa as ga'anii jechuudha. Waaqaaf galanna ga'u. Nuyis immoo jireenya furawwaa keenya akkana guddachaa dhufe maatiiwwan waaqayyoo faarfattoota Fayyisaa Addunyaa jarri gurguddaan faarfattanii faarsaa galata waaqayyoodhaaf dhiyeessitanii fi waaqayyoo faarsaa ergamootaa isin na dhaggeeffachisiisuu bara tajaajila keessanii isiniif eebbisu. Waaqayyo isin eebbisu bara tajaajila keessanii isiniif dheeressuun jedhe. Akkasumas obboleessa keenya Waaqjiraan dhugaa sa'uu fi jireenya furawwaadhaaf of kennee kanaan dura saatii gara 22 ol isaa namoonni wajjin baratanii barsiisuu ala jalqaba reefu Fayyisaa Addunyaa walitti dhufu jalqabnee keessaa nama tokko ture hundumtuu karaa dedeemee amma Waaqjiraan arra arginee arra nu barsiise kuni egaa sagalee isaas qophii isaas arginee jirra. Waaqayyo akkamitti akka isa guddisaa dhufe immoo kenna isaatiin akkamitti isa guddisaa dhufe immoo argina jechuudha. Kunis immoo gammachuu guddaadha. Waaqayyo bara tajaajila isaaf haa eebbisu. Fedhii laphee isaa keessaa mana Waaqayyoo tajaajiluudhaaf ga'u fiixaan isaaf haa baasu. Maatii isaatii wajjin Waaqayyo isa eebbisu. Kuni waan guddaadha, jijjiirama guddaadha jechuudha. Manni kiristaanaa Fayyisaa Addunyaa kan dhaloota dhufuutii wal harkaa fuudhanii deemuudha kan jennu isa kana duwwaa immoo miti. Faarfannaa amma ijoolleen keenyas dhaabbatanii faarfatanii gaafa argitanu ijoolleen jarri kuni jara walakkeessa jiranudha jechuudha. Jarri xixiqqoo jiru kutaa tokko kophaatti jechuudha. Jarri kun immoo jara giddu galeessaati. Jarri pre-college university jara jiranu kana jechuudha. Akkanaan immoo jarris immoo qanda'anii jalqaba isa jarri xumurarra faarfannaa edeloo lama duwwaa qabdu sanayyuu faarfannaa turre ala Fayyisaa Addunyaa walitti dhufne faarfannaa afaan Oromoo kam akka faarfannu yoo qophoofne turre ala jalqaba sana jechuudha. Yaa abbaa keenyaa isa jennee kadhannu print goonee teessoo irra keenyeetiyyuu isarraa jechaa turre miti. Har'a ijoolleen keenya lakkee nuyi wal kaanee jirraa faarfannaa isa dheeraa edeloo gidduudhaan qabu faarfanna jedhanii nu faarfatan mee harka walitti naa galateeffadhaan galanni Waaqayyoof haa ta'u. Maatiiwwan Waaqayyoo ba'aaf bu'ii baay'ee keessa waan kana immoo ala arginutti gammanna jechuudha. Maatiiwwan Waaqayyoo kan walitti nu qabe Waaqayyo sababa qaba. Kan walitti nu fide Waaqayyo sababa qaba. Gatii kanaatiif gochanni Waaqayyo nu godhe kanaafiyyuu imimmaan ija keenya guuta sagalateeffachuudhaaf jecha dhabna waan ittiin isa ibsinu jechuudha. Inni kun immoo wangeela guyyaa har'aatii wajjin waliin deema. Wangeelli guyyaa har'aa wangeela Maarqos boqonnaa 4:36 irratti yeroo biraatti deebinaa xuruu godhee obboleessi keenya irraa qophaa'ee dhufee nu barsiisee jira. Yeroo isa kana fudhannu achi gamasitti ce'aa jedheeni Yesuus Kiristoos duuka boota isaatiin gamasitti ce'aa jedheeni bidiruutti wal galan. Yesuus Kiristoos bidirucha keessa jira. Garuu bidirichi qilleensa dhufee obomboleetti dhufee galaanni sun jeeqamee raafamee bidiruun isaanii bishaaniin amma guututti ga'ee garuu bidirucha keessa Yesuus Kiristoos
Isa gara gadii kutaa gara gadii sana keessa galee rafee ture jedha. Boraafatee rafee ture jedha sumayyuu. Garuu bidiruttiin maal ta'aa jirti? Raafamaa jirti. Bishaan keessa guutaa jira. Namoonni keessa jiran maaloo bannee jechaa jiru. Yesus Kristos garuu bidiruticha keessa rafee jira jiru. Barattoonni isaa dhaqanii isa dammaqsan. Maal? Barsiisa. Noo badaa jirra. Waan keessa jirru kana meettu badaa jirra. Maaloo nu fayyisitti jedhan jechuudha. Rafiti isaa sanarraa ka'ee qilleensa sana abboome. Obomboleetti sana akka inni callisu taasise. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Maatiiwwan Waaqayyoo mana kiristaanaa keessa jiraachuun keenya qormaan hin jiru jennee bakka seef ta'e jiraachuu keenya miti. Qormaan adda addaa jira. Ba'aaf bu'ii baay'eetu jira. Jeequmsa baay'ee adda addaatu jira. Garuu kana keessa immoo eenyutu jira? Waaqayyootu duukaa jira. Nu duukaa Waaqayyootu jira. Kanaaf as geenye jira keenya. Kanaaf waan amma argine kana argine. Waaqaaf galanni haa ta'u. Dandeettii nama tokkoo miti. Dandeettii yookaan kennaa nama tokkoo miti. Walitti dhufeenyi keenyaaf laphee keenyarraa Waaqayyootti cichuu keenyatu, Waaqa kadhachuun keenyatu, haqaaf dhugaa Waaqayyoo barbaaduu keenyatiyyuu dhugaan kun wal ka'ee iddoo kana ga'ee jira. Kana duwwaa miti. Obboleettiin keenya tokko nu keessa turte biyya dhaqxee guyyaa haaraa waggaa haaraa kanaa Fayyisaa addunyaatti maaloo naa himi jettee abbaa see fi haadha see fiddee dhufte. Namni kuni rakkina tokko qabu turani akka maatiitti. Qabeenyatti dadhaban, qabeenya horatan akka hin taane jalaa ta'ee abdii kutanii bakka sammuu isaanii amma jeeqamutti ga'anii garuu maal jedhanii Fayyisaa addunyaa nu gargaareeti. Fayyisaa addunyaa nu gargaaree waan mancaaye waan bade harka keenyarraa ba'eera waan jenne kadhannaa keessanii Waaqayyo harkatti nu galcheeti Waaqa nu galateeffadhaa jedhani. Harka walitti dhaati Waaqa galateeffadhaa. Waaqaaf galanni haa ta'u. Kana duwwaa miti. Guyyaa har'aa immoo yeroo baay'eedhaaf nu gidduudhaa fayyaa isaaniitii fi isinis kadhachaa fi turtanii hundumti keenya nu gidduutti argamuu isaaniitii fi hawwinee akka abbaa guddaa gorsaa keenya guddaa utubaa keenya guddaa Waaqaa gaditti Waaqni nu kenne nuyi yaadi keenya yaadi dargaggummaa kun takkachi qilleensi raasaa takka as raasaa maal jenna adeemsa kanas immoo baay'ee abshaalummaa kanas immoo keessa waan baay'ee beeknu namni beekumsa guddaa Waaqayyo isaanii kenne saba isaaniitiif cichoomanii jaalala biyya isaanii jaalala saba isaanii namni qaban nu jalaa dhukkubsatanii jennaan Waaqa kadhachaa turre yaadattu. Waaqnis immoo nullee yaasisne dhugaa haasa'uu fi Waaqnis kadhannaa keessan dhaga'ee nu dhaga'ee guyyaa har'aa gidduu keenya nu dhaabee jiramee daqiiqaama muraasa waan itti dhaga'ame namni kun ka'aniitu haasa'anii ani ittiin deebi'a. Keruma nama kanaatti maayikii naa kenne dhiyaaquu nama aloo daraa.